Dooftarii Hirphaan hireedhaan an sin ajjeesu foon ani si ajjeese namoonni hundumtuu ilaalchi gara koo ta'a. Kanaafuu akeekachiisa du'a keetiiti. Du'a kee isa sirrii moyyuu gaafa si ajjeesee isa san argitaa jechuudhaan itti dubbate. Hireenis in agarta miti ati baay'ee nama badaadha jechuudhaan itti dubbate. Dooftarii Hirphaanis sii miti ajjeesaa kan naan jedhe obboleessi keetis hin du'aa jechuudhaan itti dubbate. Hireenis yeroo saniif garmalee dubbatee beekaa akkamitti akkas goota beekammaa akkas gochuu hin qabdu jechuudhaan itti dubbate. Dooftarii Hirphaan kanaafiyyuu ati dhiphina isaatiif du'a isaatiif situu irraa baraaruu danda'a. Kanaafuu jaalala ati itti qabduuf obboleessa keetiif kan agarsiistu isisiidha. Ani karaa lamaanii kanan deebisiif kenne obboleessa kee du'arraa saaxiluu hoo barbaadde kanaafiyyuu wanta dhageessee fi wanti hin dhageenye hunda oskuu qabda jechuudhaan itti dubbate. Hireenis ati baay'ee nama seexanaa jechuudhaan itti dubbate. Kanaafiyyuu hin godhu sitti fakkaate tokko keessanuu morma keessanas sinirraa kuta. Sin nagaadhaan mana keessan teessanii ani mana reebicha taa'uu hin danda'u. Ani mana hidhaa na galchitanii ofii keessanii mana keessan jiraachuu hin dandeessan jechuudhaan itti dubbate. Dooftarii Hirphaanis galgala sitti hima jettee miti kanaafiyyuu galgala waan itti himtu ilaalladhu jechuudhaan keessaa kute. Hireenis garmalee morma ishii qabee waan ukkaamseef dubbii dadhabdee mataa ishee lafatti qarqartee boo'aa turte. Dooftarii Hirphaanis gocha kanaatii kaastee gurmuutti obboleessa keetitti hubte. Kanaafiyyuu ana magara mana salpheessaa keessatti waan na galchutu akkasumas immoo yeroo sanitti giiftiin garmalee gaadditee waan teessee jirtuuf gurmuun itti dhufee fuulli kan kee maal kas ta'e maal taatee maaltu dhalatee jechuudhaan gaafate. Giiftinis ani rakkina baay'ee keessan jira jaalallee koo taateef ani kan hunda si ibsuu hin danda'u. Jaalallee keetirratti illee wanta dhibamu hin jira. Wanna hundumtuu akka namatti hin himamne hin beekta miti jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti gumiinis akkamitti akkas jetta sheerii jechuun maallaqa bichaadha. Kanaafiyyuu rakkinni kan kee rakkina koodha maaf natti hin himne jechuudhaan gaafate. Hireenis maallaqa jettee akka maallaqa ani rakkadhe maatti na beekta kanaafiyyuu qarshii barbaade jechuudhaan itti dubbate. Gumeenis yeroo kanatti isheen hin gaafattu bandee maallaqa jedhee itti dubbate. Yeroo sanitti giiftinis eeyyanii maallaqan barbaada garuu mooyyuu maaliif akka ta'e fakkeenya isaa akka nan gaafanne. Kanaafiyyuu ana qarshicha 50,000 barbaada akkuma ati jettes qarshichi waan baay'ee fagaatuuf kanaafiyyuu hin beeku jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti gammeenis jecha isheetiif waan baay'ee humna isaatii ol waan ta'eef garmalee rifatee ture. Innis yaada fi abjuu kaayyoo duraanii Dooftarii Hirphaan isa gaafateef maallaqa akkasi barbaadee fi maallaqa hoo barbaade akka gaafachuu danda'u innis akka abbaa keetitti na ilaali. Kanaafiyyuu waan barbaadde na gaafadhu waan jedhe isa yaadatee bakka taa'ee ka'ee raawwatee bakka tokko ga'ee dhufaa. Kanaafiyyuu asuma taa'ee na eegi jechuudhaan itti dubbata. Eessallee akka deemu yeroo gaafattu giiftiin asuma teessee na eegi jechuudhaan gatee biraa deeme. Dooftarii Hirphaadhaaf bilbilee eessa akka jiru gaafatee naannoo fi kallattii inni irra jiru deemee akka isa argate irraa gaafate. Dooftarii Hirphaas bakka kanaan jira kottu jechuudhaan bilbila isaa deebiseef.
Yeroo sanitti gammeenis bakka kaatee akka rakkinaa waan ta'eef bakka inni jiru deemee rakkina isaa maal irraa akka barbaade isatti dubbate. Yaa ta'u malee hireen yeroo sanitti abjuu fi kayyoo duraan dabarsitee fi sa'aatii gammachuu akka dabarsite jaalallee isaa wajjin tisisaa ishee duraanii yaadattee mataa kan dhukkubsaa turtedha. Yaa ta'u malee yeroo sanitti erga yaadattee fi jaalala isheedhaaf qabu kiraara rukutuudhaan hunda dandeessu koo yaa bara fakkaatu kan kataasii ba'a kan akka kee hin jiru. Yarbanaaf si duume hunda kee tolchee wanta kee fira kee walqixa bareechi. Nisaawwat malee wayne faamiliin muuziqaa wajjin badee jira. Waa'ee jaalalaa muuziqaa isheedhaaf sirbaa ture. Hunda yaadatee yaadan ishii waliin akka turte cillixxeettee ishiinis tolee amma si dinqisiifadhu immoo kofluu jechuudhaan yaada ishee hundaa yaadatti. Baay'ee imimmaan ishee lolaastee boo'aa turte yaadatte. Yooyyaa harka fuunee jaalatamtootaa fi kabajamtoota maatii chaanal siifan jalatti argamtan nagaa waaqayyoo isinii haa baay'atu jecha mana kana haaraa hootaatan laayik sheer sabskiraayib gochuudhaan na waliin ta'a waan na gargaartaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha. Yeroo sanitti gumeenis hireedha sirba dabalataa sirba jaalalaa shurrubbeen qaaritii geggeesseen biraa dhufaa gara koo jabaa dhufaa jecha jedhuun dabalatee isa gubbaarratti gadda baay'ee garaa keessa isheetti argame isheenis mataa ishee akkasumas gammeenis jechootaa fi muuziqaa fi yeroota ishee waliin dabarsu yaadate baay'ee gaddee bakka taa'e ka'ee karaa isaa deeme. Yeroo sanitti garmalee waan gaddeef gumee doftarii hirbaadhaan akkuma gaddaa naan jette saniin yaadatti na gaafatte sanii waan na rakkadheef qarshii gaafachuun gara kee dhufee jechuudhaan itti dubbate. Doftarii hirbaanis indee maal rakkatteeti maallaquma rakkattee na barbaaddee ani maalan biraa maal taate jedhee isi gaafa baay'een canna dhibbadhee ture jechuudhaan itti dubbate. Yaa ta'u malee gammeenis yeroo sanitti maatiin kan koo rakkina guddaa keessan jira jechuudhaan itti dubbate. Yaa ta'u malee doftarii hirbaan qarshiin kun baay'ee ulfaata jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti bakka yaada keessa galee yaa ta'u qarshii hundumaa ati na gaafatte hunda siifan kenna jechuudhaan itti dubbate. Gammeenis dhugumaa doftar dhuguma na gargaartaa jechuudhaan itti dubbate. Doftarii hirbaanis assaayimentii waan akka qabuu fi waan isa gargaacha yakka isa hojjisiisuu barbaadee itti dubbate. Yeroo sanitti gummeenis eeyyanii giiftii jaalallee keetiin na hidhamuu jirta giiftii amma tarkaaffii ani sirratti fudhadhu jechuudhaan keessa isaatti yaadan bade. Yeroo sanitti gummeenis maali doftar jedhee gaafanna doftariinis maaltu jedhee gaafate hin gammadde bir doftar jechuudhaan itti dubbate. Rakkoo kee filuu kan kootiif baay'ee waan na gammachiise tanan keessa kootiitti gammachuun na dhagahame jedhee dubbate. Gummeenis isaa hin galle malee doftarii hirbaan isaa fi boolla du'aa qotaafii jira. Yeroo sanitti gumeenis doftarii hundumtuu akkamitti oduu akka keenkee rakkina namaa ta'ee namni kamiyyuu akka kee oduu ta'ee maal fakkaataa jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti gumee maal taatee jechuudhaan hiree gaafate. Hireenis barsiisaa biqilaa kunikaa jechuudhaan itti dubbate. Maal si godhee jedhe yeroo gaafatutti yeroo guyyaa har'aa barsiisaan barattoota garee wajjin nama lama walitti qoodee assaayimentii manaa nuu kennee ture. Anamoo eenyu wajjin hona qoodee gaariidha jedhee gaafate. Isheenis maa inni maarree si qoode eenyu si qoode jedhee gaafate.
Innis yeroo sanitti gammee wajjinii kan assaayimantii naa kennee jettee dubbatte. Maarree gammee wajjin assaayimantii yoo sii kennee jaalalli keessanis achumaa walitti deebi'uu danda'a jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti maal garuu ati koo kaleessaa gusee dhuftee waa'ee dooftarii hirphaa natti dubbattee turte jechuudhaan itti dubbate. Yaa ta'u malee ani seenaan koo mirga wabiitiin akka seenaa baatuun barbaade jechuudhaan itti dubbate. Yaa ta'u malee innis kana natti himuuf na barbaadde kana jedhee gaafate. Eeyyanii sin gaddisiistu jedhee gaafatte. Innillee nama gaddisiisa garuu mooyyuu waa'ee dooftarii Heebbaa natti himuu barbaadde bukkee bukkee xuxuxxee turte anamoo gurra koodhaa jedhee itti dubbate. Hireenis akkasii miti ishee baasuudhaaf akka inni si gargaartu barbaadeeti. Hiriyaa kee dhamantee nama tokkorraa nama lama wayinee footoo kiyya maaltu fidee dadhabennaan ta'e jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti seenaa akka ta'utti odoon baasee baay'ee natti tole garuu mooyyuu natti fakkaanne jechuudhaan itti dubbate. Yaa ta'u malee hooma miti garuu hireenis mirgi kun maayinire ahaa namni tokko wayi ta'ee yaadee jira jechuudhaan itti dubbate. Innis callisii waree wayiidhaa maalan yaade jechuudhaan itti dubbate. Hireenis yaadanii koo abbaa mana murtii bira deemtee ishee baastee galtee jirta jechuudhaan itti dubbate. Jechuun ati maaliif mana hidhaa see deemtee ishee baasatti ana na hidhaa jettee hin dubbattu jechuudhaan itti dubbate. Innis bilbila jalaa fuudhee raawwateeti hiree bilbila kee akka waan argattu hin beektu sitti fakkaate jechuudhaan itti dubbate. Hireenis bilbila kiyya hoo barbaaddee gurguriitii deemitii seenaa ittiin baasii jechuudha itti dubbata. Innis jechoota isheen dubbattutti garmalee waan kaaflee itti dhiise. Yaa ta'u malee gameenis akkamitti gammeenis akkuma hiree baay'ee hiree wajjin akkamitti walitti na deebisa akkamitti guruppii ishee na galcha jechuudhaan hiriyoota isaa waliin baay'ee garmalee aaree ture. Yaa ta'u malee isaanis garmalee aara isaa ilaalanii baay'ee itti shoofaa turani. Yaa ta'u malee kana godhee gummiidha. Jaalalaa fi hireen hedduu isaaniitti walitti bu'iinsa jaalallee isaanii wal lamaa walitti hedduutti argamee akka isaan walitti araaramaniif barsiisa isaatiin wal mari'ate akka isaan lamaan wal bira oolu kan taasise hiriyaa isaan baay'ee jaalatanii fi baay'ee kabajan gumiidha jechuudha. Qaxxaayee viidiyoo paartii maal akka ta'ume walii hojjetamoo hin hojjenne kan jedhu qabannee isinii dhiyaanna akkasitti turtii gaarii baay'ee.